እኔ ዱባይ ቢመጣ akka maangoo kanas nyaadha. Dubai dhufe akka maangoo kanatti si So ati Oromticha keenyaa fakkeenya naan jettanii warroonni nu jaalattan, namoonni hedduun takka nu si jaalannaa, si kabajnaa, hedduu takka of dura seenaa. So kun siif malaa ይገባሃል ibsisha ብላችሁ bar waan xiqqaallee yoo ta'e assaaba yaadaaniyyuu jechuu kana yaaddanii naa erguu keessanitti በጣም gammadeera. Dhugaa isinitti hima. Ana nama 700 irra takka hin baasa. Share godhaa, copy link godhaa, 1000 ሰው ይምጣ maal jechuu, nama 700 irra takka hin baasa isin. እሺ በቃ isinitti hin dheeressu, ruhi wallahi isinitti hin dheeressu, wallahi isinitti hin dheeressu. Dadan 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 dadan. Maangoo nyaachuu dhufe. Nu ajjeese. Nu ajjeese. Surprise Dubai irraa dhufe. Maangoo diimaa akkanaa kana Awurooppatti nu si erga yoo biiftuu ta'e malee. Prank prank ta'anii Hojii kee nyaadhu yaa. Wallaahi nu si erga maangoo. Maangoo akkana bareedu kana Dubaay irraa jechuudha. Kan nama waamu. አስባችኋል? Kolkolo karaa meeqa deemee dhufe maangoon kun Dubaay irraa jechuudha. አስባችኋል? Yaaddanii yaaddanii, wallaahi billaahi hojii kee nyaadhu yaa ibsa. Ana eenyu waan ergattaniiti ani maanti ana ana antu na ergattaniiti, guys. Maangoo dalloo na yaadachiise. Maangoo dalloo. Maangoo dalloo yaadadhe. Warabban. Asumaaniyyuu waan isinii dhaamu jechuun asumaanuu jechoota takka takka isin jedha jechuudha. Asumaanuu warra maangoo kana na erge, Doktor Biiftuu, warra marqee nama nyaachisu beekamu. Hedduun isin jaaladha, hedduu isin kabajaa. Thank you so much. Mangoo bichaa si ergite? Thank you very very much. Amma kana moo? Isinii galee? Dagamma kana kuttee? እውነቴን ነው የምላችሁ። በፖስታ ነው ተላከልኝ። ማንጎን kun ፖስታ ና erga. Hin jiru mangoon. Waan eegalaachuu. Bareedaa fi mi'aawaa mi'aawu kana bira hin darban. Waan eegalaachuu. Mangoo. Ijoollee maqaan balleechitu mangoon biyyi guutuun. Maangottu maangoo namaa ergaa argaa አስባችኋል? Maangottu maangoo namaa ergaa. Cabtiin illee hin bareeddi. Biiftu, atuu maangoo maangoo na ergite. Dhugaa sitti maaya. Inni Dubaay ቢመጣ akka maangoo kanas nyaadha. Yaa? Dubai dhufe akka mangoo kanatti si nyaadda? Maal jechuu? Ani ganama walitti naqa. Maakushaatti share naa godha. Share naa godha, waan nama jee dhageessan. Wallahi. Akkasuma dhageessanii. Silaa marqa ganamallee galgalallee nama marqita. Doktor Biiftu, hojii keenya Nyaata hojjaa wallaaltee jechuudha. Hojii keenya. Mangoodhaan bitatte. Ana ga'uu baaraksanii miti. Nuti ijoolleen garii waa ga'uu baaraksanii miti. Shan nama guyyatti shan nama marqisiifna. Jedha amma argattaaf. Haasa'e. Bakka itti galtu qopheeffadhu. Ayyaan hin kijibe. Wallahi. Bakka bultu qopheeffadhu, gurbaa. Siimeeraan bakka bultu qopheeffadhu galgala. Thank you so much. Abduu kiyyaaf shir wandimme wandimma alam. Kan inni nama 100tti Nagaa ati bannaati fayyaadha. Qo'aa warra naa kenne dhuguma warri naa erge, isiin naa erge, ibiddoo koo, gaaddisa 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 Oromoo. Dhuftee dhuftee miillaan Wayyoo! Abbonsaa! Lukaan deemteeftee gammaddu. Maangoon kana gaheera, bareeddu. Bilaafiya qayi nagaumarraa akkanaa saatti har'a ee badikaa wallaahi bakka garaan kee hunda dhukkube bakka ciisutti osoo kolfuu. Na Miila afaan hin kaa'atin. Maangoo bira dabartee bakka haga billaa nyaachuu jalqabde. Maal godhadhee waan ati argite? Dhimmi haasaa Akka malee. Dabalee si erguu. Mee wayi taate akkana garuu. Ee badii mucaan dhimma haasaa rabbiidha. Siidhumatti ibsisha bakka itti galtu qopheeffadhan siimeen Hin jira. mi'aami maangoon biyya keenyaa. Mi'a. Wallaahi mi'a ajaa'iba mi'a. Baay'ee ani filee si ergee beeki. Eessaa fiddee? Jira. Egaa eebannaa. Awqaan lokkoo akka ati filtee ergitu. Dhiismee. Yaa. Akka asaniif achi hin deemne namni Dubaayitti. Yoo dhufte yoo nyaatta isaa. Ani hoo. No, gara biraattu darbaa dhiisa dhimma. Dubbii Rabbuu na dhiisaa osoo nyaachii yooti. Dubbii gadi hin qotin. Cubbuudha isaa. Maal maal nyaatta? Cubbu wallaahi. Mangoo nyaatta? Moo waan biraa? Ibsisha dhiisi. Yoo Wallaahi. gudii wallaahi la'azu. Inuma kolfeedha. Itti bultii namaa diiguuf dhiisi doktor. Amma kana adda fixaa rabbi sodaadhu. Ati waan akkana ga'u maalitti ergite? Maa ijoollee riyoonni. Namatti hin kennin, waan akkanaa namatti hin kennan. Silaa saahibban kan keetii wajjin nyaadhu siin jedha ture. Waan mimmi'aawaa akkanaa kana sheeriin godhani qobama kee nyaadhu. Ni bade, ni bade. Maaki, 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 kottu kwaa, kottu kwaa. Laayif irra jiran argaa imaan adda wala rabbi Manni sodaadhu. si badee kottu maaki, manni si badee mar bultiin si diigame kottu maaki, kottu kottu. Mangoo bittee ergitee fi kottu. Eh? Kottu maaki. Kofalti kottu. Nama damma nyaatayyuu. Gammaddee kofalti. Naan isaa barre. Hidhii nama sodaachisa. Hai laal, nama tokkoof illee hin kennini. Maala nyaatan hiriyoonni isaan Hin kennu siin jedha, mana sii gayyaasee dhufee himaa. Abbaa wanti saahibbanii hin gaanii fi wanti hin geenye adda addaa beeka. Amma maangoon kun filatamee sii dhufee jira. Waan mi'aawaa kana yoo share goote gana waan biraallee share gootaa beeki. Waan mi'aawaa kana, maangoo kana namaaf hin dabarsin. Nas siin jedhe. Dubbiin badde qabatte mucoo. Kana kunoo qabatte. Qabatte. Gadi niftu lammata gaa. Maa ruubiin du'ee hin badu. Akka dabarsee nama biraatti kennu. Duuti xiyyaas jechu keessaa haa ta'u. Duuti xiyyaa keessaa ta'udha. Maangoo masan keessa moo? La. Ee wallaahi. Wayyoo. Ani osoo hagana jaalatta see baay'ee si erga ture beeki. Waan rakkoo qabaree waa dhuma taa'ee margita ammallee. Yoo yaani xiqqishuu hir'iste jette siif ergaa ishee. Itoophiyaadhaa dhufee wantichi garuu biyyuma akkuma miti bishaaniin guddatoo maali Wallahi ajaa'ibaati. mi'aawu akka biyya keenyaa mi'aawu dhugaa. Thank you, thank you. Fileetuma si erga. Nama gammasee beeka. Mi'na isaa. Mi'aawu dhiisi doktoo, ibsisha dhiisi badaa Mi'aa mi'aawu. isaa anaa nyaata hin beeka jedhiini. Ibsisha Anaa dhiisi. qamma si argaa reedi mi'aa. Gammasee beeka. Har'oo jala na dubbachiisan ammachaa. Naantee maal seetaniif isin kakka isin kofalchiisa? Nunne isin dura kofalchiise qaba. Wanti yaako welcome. Baga kofalle ma. Kan kolfaati kaa dubbicha. Ol fidee muuxate. Kan kana jedhe maal isin jedhaara? Ol baasme. Maal seetaniiti? Maal yaadaa jirtan? Uummanni kun hin ta'u bar. Sharrii Hin dabaati. kolfaniin gartuu maashaallaan jedhanii bar. Maangoo nyaataara maashaallaa jedha, maangoo irraa asuu jira. Maal saafa sifaa onna maashaallah maal? Asifaa ofi maa? Maashaallah maal? Layyaan wallaahi. Ganaa Ni wayachiisallee. Eh? Ni wayataattaa bar. Wayitachuun maal jechuun? Miira keessa jira. Wayachuu wayachuu jedhaarta bar jedha nyaatatta maal taate? Sagalee yoo qabaate sitti hin tolu. Mi'aa. Ee ani bade. Ibsamuu mana nama biraa seeneeran. Sagalee No qabaates. Wallaahi billahi natti hin tolan sagalee malee. Maal jechuudha? Maaltu? Akka raacha bishaan bu'ee taa'ee yoo nalaale moo maangoon kun wallaahi hin ta'u. Yaa Rabbi naga buusi. Jedha maangoo. Bishaan bu'ee qofa taa'ee Yoo akkana. seenee haraqee itti argine Maangoo si haraqee sitti erge moo akkam? Yookiin machaa'e mucaan. Lakki, maangoo kunuuti. Maangoodha guys. Waan biraa seenaa. La, waa itti firfirsite si ergite, ibsisha, waa itti Ni firfirsite. madeemsishaadha maal ta'e? Waa itti firfirsite. Duraan osoo hin qammasin nagaadha. Lakki, doktor hin baafta, isatti firfirsiteetti ergite. Waa itti gooteetti ergite. Waa malee mucaan akkanan ta'u argitanii. Ammaa lan godhe. Bituu dadhabdee achi keessa taftee bichaa akkanaan hin jedhe. Lakki, waa itti naqxee, waa itti fattashamuu qaba. Mangoon kun mirmaraa seenuu qaba, dhugaa hospitaala seenuu qaba. Uummanni kun waan hin jenne hin qabu. Ee, hospitaala seenuu qaba hime. Waa itti gootee, waa itti gootee sitti ergite. Qoyi. Maaliif akka jette? Haasaasaa sirrii miti. Tokkichuma fixuu dadhabdee gammatti. Hin machaa'e mucaan, nagaa miti. Usataa araara akkana jalaa sunnee. Nyaata. Toorist, waa itti goote ati. Waa itti gooteetti ergite. Mangoo duwwaa ittiin ergine ibsishaatti ati. Mangoo duwwaa ittiin ergine, waa wayii tuttuttee tuttuttee fattashamuu Innaan qaba. tattaaf godha 100,000 galcha. Lakki, taaptaabii wayitu hin jiru. Mucaan miira keessa rakka badaa ta'ee jira. Waan naasa'uu fi wanti dubbatamu namaaf hin galuu jechuudha. Ee, isitti ma jiraan. Fattashamuu qaba mangoon kun. Wallaahi billaahi illayyaal siin jedha doktor. Thank you, thank you. Ana mana jaalatte otoo see daddabalee daddabalee si ergaami. Lakki, hin barbaachisu, dhiis. Sila kan jaalanne jira. Galatoomi, dhiis. Galatoomi, Maal dhiis. jette? Hin ergin lammata. Sila kan jaalanne jira. Mucaan maakirra Ba fudhachuu. jiraachuu danda'a, maaltu beeka. Ayyoo, hin banne, salphanne. Yallam. Hin kijiba. Salphanne. Doktoraati. Meen maal jechuu daraa ergameera. Nyaata hin lakkaa'amtaatillee. Gurbaa. Mi'a akkanaa kana ofumaa qabmasaalee nama hin qammasiisan. Hin kadhattee naa nyaata. Hin jaalannu waan. Nama na kennii. Waan nama Nama na nyaachuu kennii. jaaladhu waan kiyya waan Ha kiyya. nyaatu. Hin dhowwate. Hin kennin jettu illee. Isuma nyaachisuufi bar hin kennin jettuuni. Maajoo, salphanni bara. Budikkoo nama. Mee waan xaragatan jiru. Maal mucaa obbuuxxasse? Afaan isaa laala afaan. Hin gaddamtu. Amaara. Maajoo, ijoollee keenya salphanne. Hojii irra jirra. Hojii malee. Darbi. Maajoo mucaa. 12 fi 15 sii dabala. Mucaan nu salphisee bara. Mee waan itti xaragan jennaan uummanni kolfaya. Akka badaa tirtaa machiisa, nagaa miti mata. Nagaa miti. Nukkuba. Akka badaa tirta. ወይኔ በኒ አደም ምን አስቃቸዋል እናንተ? ቆይ hojiin keessan kun akkam akkam? Hojiin keenya walitti hidhuu, gargar diiguu, Inni akka wataa addaan baasuu, walitti ijaaruu. Kana ibsish siidhumatti waraabamaa jirta bar. Yaa waan eenyi beeytani Siidhumatti fiishkaa buufaaqe xurumbaa. akka malee yaaddanii isin. Kan dhufaa fi qoy.